sinifne Kayo manabane takkanu kingune Obsi wala garra Yolu bonjirane Mantaatan. Mal. Ta'a. Suutu meedha. Mana gargaraa ta'a. Maal? Dhukkuba baay'ee na dhukkuba. Ni isaan shirriyaa dayinaa ni isaan. Maal isintti godhu? Kana keessa. Waan jiran muka. Maqaan keessan eenyunni? Haadha biyyaa. Haadha biyyaa eenyu? Abbaa garuu. Namicha keessan banaa. Dhukkuba baay'een qabdan maaf shiriin daafinaa. Hin sodaatinaa dhukkuba guddaa dhukkuba nama sodaachisu hin qabdanu. Garaacha qabdu. Garaacha qabdu. Maalan garaacha hin qabu hin jedhee? Akkas isiniin jechuu kooti. Dhukkuba garaachaa qabdu isiniin jechuu kooti. Dhukkuba garaachaa qabdu abshiruu waan nama sodaachisuu miti. Qorichaan isinii kennaa. Qoricha kana guyyaa tokko yoo liqimsitanii guyyaa tokko immoo irra utaaltanii iftaan liqimsitu. Guyyaa tokko yoo fudhattanii guyyaa tokko immoo irra utaaltanii iftaan liqimsitu. Meeqa gatiinuu? Gatiin isaa birrii 55 qofa. 55? Maalinoo waddadee? Waddadee maali waddanne qoricha akkuma kanatti gurgurama. Maala waraanaa qannasi Qorichichi kan mootummaati qoricha kootii miti waan ta'eef akkan irraa qannasu hin qabu. 55 jettee? 55. Kanallee hin qabu? Damuddii waa qabdanii jirtu? Kana mucaa koo daftara bitu jedhee hunda magaalaan dhufu kana malee tuffii qabeen jiru. Egaa asirratti naa kennaa jira. Maa gurguree jira naa kennaa. Sabbaa gochaniin beektaniin daftara bituu kan ijoolleedha. Birrii 2? Shaakkaatee dhiiftii laatamee kana qabne. Birrii 3 hanqate. Maali kaanoon qabu kanaa namatti liqeeffadhee Birrii 3 hanqate. Maaliin godha gaa waan isinii dhiisuu danda'u miti qorichi kan koo minituu kan koo ta'e isinii fanniisa. Kama waan isinii godhu hin qabu. Nama dhiisuu miti hela. Qoricha kana seeraan itti fayyadamaati. Barbarree nyaatinaa, waan nama gubu hin nyaatinaa, buna hin dhuginaa, ijoollee keessan jaarsa keessan wajjiniin hin aarinaa, dhukkubni garaachaa aariin jaallatu waan ta'eef. Akkami yoon na dhiisuu dide nan dhugamoo? Iftaan kottaa yoo isin dhiisuu dide. Eeggadhaa. Dabii akkam jirtan? Akka muusinti wayyaa'e? Maal jedhu Fuulli keessan eenyummaa akka dabaluu jira. maal jedhu? Nama nyaata nuti wajjin horii baasee achumaan baheetu inni kaan qorichicha fudhatanii Tokkoon barbaadu. waan ta'e. Nyaachisu. Akkuma nyaatas fudhataan jirtan Jedhu. fuulli keessan immoo baruu jira. Egaa. Qorichicha liqimsaame.
Neta. Cuma jadi. Neta. Akkuma haasamiitti hadhaan ini birrii malee isuudhat abdee birrii isheen akkasuma goote. Maaliif jettee baramtuudha? Danda'amtu malee kasamaan danda'amu sugumayyuu. Amma tun birrii sana fuudhee bahuu deeme namni namu caalaa daftaran binne argataniitu birrii sanaa kennitu. Lubbuun dhufeen hin gaafadhe. Naannoo magaalaa hin bahu gamoo sanatti nama bitee haadhufu jedhee. Maal ishii nama kanatu nu dhiiftee maal ta'a? Maaliif lakkisaa? Tiini nama taatoo miti. Taatu. Mukarraati. Mana dhabdeetii isheen jarrummaadhumaaf didda malee. Deebitannee deemnaa re'achi. Maaliifamee ammoo irra liqimseeraa borimmoo utaaliidhaan jette. Borimmoo utaalaa ooleen. Yoo fayyee qabaate hin deemnu achi. Yoo nutti wayyaa'eefi hin deemu ammoo lixiqaanuma hin deemeen ilaala. Niitiidhuma sana bira hin deemnaa bakka dhidhiibduullee wayya malee niitii sana bira hin deemnu deemnu. Maali birrii tokko nama hin dhiifne maali? Hin taatu. Maali gateetuu nuyitii waan akkanaa maaltu daldalaalla. Katamaa hin danda'amu suniyyuu. Taatu. Deemuu bora irra utaalee ilaalee. Boriin booda deemittu Borimmoo utaalee jette. barii dhagaanis ka'ee galee ijoollee ilaalee kan jedhamedha. Nan dhufa bor dhufee sin gaafadha. Ishee gargaarti gaa. Ammoo qoricha kanarraan ka'ee utaala. Utaala jetteen itiin farra. Ada biyya fayyadanii utaalaattanii shoo ijoo fayyadanii maal utaaltanii ree? Maal faaganidha? Itiin farraan ajjeesuu baate fakkaata. Sasiin qoricha irra utaalaa jettee moo? Utaale naan jette. Sudaan jira. Isin gargaaruun booda utaalee? Gargaartuu laata? Moo ishiidhuma deemnee gaafanni? Waan ajjeesaatti. An nama fayyaan fakkaadha moo? Yeroo isheen alaaltu kana. Ganama sammartanii utaaluu? Ganama sammiin ka'e. Laa isin gargaaraan illee jedha haa deemnee gaafa naannoo akka qoricha irra utaalamu malee akkanatti hin dadhabinaa. Ijoollee illee deebi'een ilaalleen deemneetuma isin ilaalchisnee kan akka ishiima bira deemna. Wayyattanii. Hin dadhabne yoo hunda utaaluurra qoricha kanarra. Qoricha fuunee deemna moo akkam? Dhukkubni isaa dhukkubni qoricha sii kanan barbaadu. Maal godhama? Geessadhuma nutti deebisaa jiran. Hin geessinaa. Sichi seeraanadha jedhanii hin ta'u geessu. Maal ajjeesuu baate malee. Kana booda garuma siituu hin deemnu. Bakka dhidhiibduun isin geessa malee. Godhan deemaan ajjeetu jibbi kun. Dadhabdanii ta'u. Ganama sammartanii utaaluu. Barii rabbi. Barii rabbi. Hadha malee hin deemnu bira. Takka utaalcha ta'ee deemnee. Aya jilba koo. Aya jismee koo. Qaqqabdaniittu amma. Aya dugda koo. Ta'a. Asuma ta'a. Maal isinitti wayyoomne? Namoota dhukkubichaa waan jedhu. Utaalchoon ajjeese. Utaalchoon maali? Maal utaaliin jennee ati qoricharra utaalirra.
qorichuma ramu. Qorichuma sakana suma duruu jilbi isaanii bakki tokko ni caccabee mangunan gargaara utaalee deemsi gaafachuudhaaf dhufne yeroo hunda isaan gara sa'a 8 torba utaalu jismiin isaanii caccabee jira maali qoricha maaliitti kuni kan irra Qorichuma irra utaalu. kasuma jedhe Akkamitti irra guyyaa utaalu? tokko liqimsaa guyyaa tokko irra utaalaa nuun jette mangunan gargaara kana ilaalu dhukkuba kana waliin jedhee si gaafachuuf hin dhufe. Kasachuu koo miti asirratti hin dogoggortan qoricharra utaalaa qoricharra dogongorre irra utaalaa nuun jette irratti katabdee irra jira. qoricharra guyyaa tokko darbaati guyyaa tokko oolaati guyyaa tokko adda yoo irra dabarfattan boruu liqimsaa isiniin jechuu kooti malee irra utaalaa bututaa dhadhabaa isiniin hin jenneen. Isiniif hin galin malee isintu nu godhin malee isinoo nama lamaa jirtu akkamitti nam tokko keessaa nu baanne. Nuti jecha doktooraa akkam gochuu qabna gaa nu gargaariin utaala jedheen si gaafachuuf caccabanii jilbi isaanii harki isaanii hin jiru. Anu gargaaruuf hin ture gaafannee kaane beekan. Baga deebitan yeroo gootan deebi'uun keessa dogongora akkas taanaan. Gaafori cichumaan barbaadu Cuma deebisuu dhufne nuti. Mamma eegata akkasii miti jettee lakkisaa qorichi baay'ee bareedaadha. Dhabuu keenya biyya barumsa dhabuu keenya. Irra deebi'aa seeraan fudhadhaa. Kamanuu godheetti. Homaa miti abshir. Homaa miti abshir. Qoricha keessan seeraan fayyadamaa.